إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. ثم أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، يقول الله سبحانه وتعالى: إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. ويقول سبحانه: شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه. بليكي يا بليان إسلاما، ربي سبحانه وتعالى وأنه دامه إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون. دينكم دين الإسلام دينكم خيسا دين ربي توكي سبحانه وتعالى إسني خنه دينا توكو حالته نيجي أمة جيامه توكو ما جي دين ربي سبحانه وتعالى إسني خنه خناجي. أني ربي خيسني أن وغبر أنا ربي سبحانه وتعالى دين كنا قنين سني خنا خنا قبرنا أنا ملي وان بران قبرنا أنا ربي سبحانه وتعالى. وكذلك ربي سبحانه وتعالى آية براد: ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. نمني الإسلامنا بكان سنين كما قبا إسلامنا ديسي وان برا برباد ربي سبحانه وتعالى. آية براد ربي سبحانه وتعالى خراء سنين قد جرا دين الرا خراء سنين قد جرا دين أغرتي سن دين يتليق بطن قرار ربي سبحانه وتعالى سنين قد جرا جي خراء كيسن قرن وجي وانين ان قراء سنين ورسو قراء نبي الله إبراهيم درتي نبي الله نوح اتنام أكسمت خنين ست الليل يا محمد وان نبي الله إبراهيم اتنام نبي الله موسى في عيسى اتنام نسل قران كيسن قرمسني يدبا ثم واني أنبيوتا كان هند أولو العزم أنبياء جانيها منين كان هندت واني رب سبحانه وتعالى ما وأن رب العزة والجلال نتنامه ست الليلامه نبي الله نوح الدامه نبي الله إبراهيم الدامه نبي الله موسى عيسى التسلامه ما لدامسكم قد رب سبحانه وتعالى أنبياته كان هم دبراك رب سبحانه وتعالى دامسنين قد رب سبحانه وتعالى أنبياته كان براك أنا قيم الدين دينا نسني خنك أبدا اتدرج على كل رب الراقب دين كنا دابا فودا اتدرج دين كنا لفت بوسنا اتدرج على أجل دين كنا دابو يجون اتدرج عباد الله دينين كبيجون اتدرج أن أقيم الدين دينا خنك أبدا اتدرج ولا تتفرقوا فيه دين كان خيست ولنبنا داجين سنف أنبيان هندينو والنساء والاتيام من تربينا سم مكانه ملي نبي الله نوح هود. Gartee subhaanahu wa ta'aalaa kulli isaanii Saalih, Shu'ayb, kulliin anbiyaa Qur'aana keessatti dubbatamee hundinuu duba gartee Rabbii keessan sodaadhaa, Rabbii keessan gabbaraadhaa, tokkichuma Rabbii irra yaamin jechuudha. Kulliin anbiyaa waan ergamte hundinuu tokkichuma Rabbii irra yaamte jechuudha. Sani diin kana keessatti addaan hin babayinaadhaa, kun gartee warra kiyya, kun warra kiyya, warra kiyya jettee qabattee diin kana keessatti wal hin lolinaadhaa jedhe. Akkasuma yoo wal dhabinni dhufe hoo, ni dhufa ilma namaati. Yoo wal dhabinni dhufees Rabbi subhaanahu wa ta'ala fala kaayee nama diin irratti wal dhabu takkaa'u wayirra wal dhabu fala kaaye. Fitinaa dhiisaadhaa jee, fitinaan fan Rabbi subhaanahu wa ta'ala hin jaalatu. Hulaa fitinaa nama dhadhahu hin jaalatu. Hudhaa agartee nama addaan nama cicciruu jaalatu hin jaalatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Hulaa gartee obboleeyyan obboleessa obboleessarraa achi fageessitu hin jaalatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala, waan hulaa akkasiisan nama dhadhahu. Siyaasa jedhanii siyaasaadhaan nama gartee obboleeyyan addaa kutu hin jaalatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Siyaasa jedhanii gartee waan obboleeyyan addaan baasa, nama islaamaa gamanaa gamana dhooysaa hin jaalatu Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Ammoo namni islaamaa dhaamsa Rabbiin biraa kaayyatee qaba jechuun dhaamsi biraallee kan qaba. Dhaamsi Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Rabbiin nu biraa qabu maal? Ilma namaati wal dhabdu, wal mormita, wal afoo dhaabbattaa. فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول. Yoo waan takka keessa wal dhabdan, jecha wahii takkaa, dalagaa wahii, waa'ee amantii takkaa, gartee waa'ee gartee jiruu keessanii keessatti yoo wal dhabdan taata, wal dhabiinsi ni dhufa, fala kaa'e Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Falli sun maali? Yoo wal dhabdan taatan gama Rabbii subhaanahu wa ta'ala deebisaa. Rabbiin maal je'ee jaa laalladhaa jeen duba akka kasaa. والرسول كما حديث ارجما ربي عليه الصلاة والسلام مال جي ارجما ربي عليه الصلاة والسلام كان لا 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 جي وان قرآن في حديث كيس هنجر فراديس بردف. Namni dalila siffinnaan Quraanni akkana jee jennaan, ati nama islaamaa taatee dhaabbachuu danda'u qabda. Hoogganni kee waan inni qabeenuun deemu kitaabullah wa sunnati rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Kitaaba Rabbiitii fi sunnaa ergamaa Rabbiiti, ibaadallah. Kana jedhe. Yoon ifi kanatti dalaydan kun maali? Maal si garsiisa? Yoo wal dhabiinsi gartee isin dhufee gama Rabbii fi gartee Quraanaa fi hadiisaa kan deebistan taatan deebisaadhaa isinin jee. Yoon ifi maal ta'an? In kuntum tu'minuuna billaahi wal yawmil aakhir. Yoo dhugumaan nama islaamaa taatee Rabbii fi guyyaa akhiraa niin kaafamaa, guyyaan akhiraa ni jira. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala huwa rabb alwaahid, isa tokkicha haa amantu taate, gama Rabbii keetii deebisii jedhu. Mataa wal nyaattee wal hin dhukkubsin jedhe. Khilaafan fidin jedhe. Wallabbiin sadiisaadhaa jedhe. Rabbiin maal je'ee, waa hunda furmaata Quraana keessa jira. Hadiisa ergamaa Rabbii keessa jira duba. Ulamaa'ii yaamanii, ulamaa'ii gartee dubbii sanaa isin jidduutti ilaaltu jedhu. Waldhabiinsi fadhe haa dhufu. Kun maali? Yoo Rabbii fi guyyaa akhiraa ka dhugoomsu taate. Rabbii guyyaa akhiraa dhugoomsita taanaan waldhabiinsa kee kafara Quraanaatiin dheeysi. Kara hadiisa ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam dheeysi. Biitti maarree maaliif daleeyti? Warri maarree akkana dalaga, sadhiisi jalaa gal. Sheekha baruun akkana dalaga, jalaa gal. Haalii fulaanii akkana dalagaa, jalaa gal. Warri Arabaa akkana dalagaa, jalaa gal. Nuti Arabni gartee amantii teenyaam Arabni. Arabni amantii teenyaamti. Arabni nu akkana dalaga, maarree dalaga, daliilaa nu. Sheekha baruun kun gartee imaamni maarree akkana dalaga, daliilaa. Rabbiin maal je'ee? Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam maal je'e? Waan ni jala deemtu kanaa jedhe. Akkuma dubbanne, ergamaan Rabbi subhaanahu wa ta'ala, ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Dubbatee taraktu fiikum thaqalayni maa in tamassaktum bihi lan tadillu ba'dii. Isin keessa yaa ummata kiyya, yaa ummata islaam, isin keessa waa lama jajjabaan lakkisee jira. Yoo waa lamaan san qabattan kan isin hin jallannee jee namatti kan laallanne kan hawaasni yoo laallattan. Waanni ati itti laallachuu qabdu zamana gurbaa keessa jira. Zamana nama islaamaa dura agartee waa hundi wal dhahee keessa jira. Kan nama islaamaa islaamarraa waa koppii godhu gartee fi waan beeku koppuma godhaa deemu keessa jira duba. Koppii akkasii keessa jira. Zamana kana keessatti maal ta'uu qabda? Waan ergamaa Rabbi alayhi salaatu wasalaam eega kiyyaati hin jallattan kaja'u san kana qabachuu qabdan jedhu. Akkana jee duba ibaadallah. Dhaalika khayrun. Gama gartee Quraanaa fi hadiisaa waan yaada isinitti dhufee gartee isintti wal isin wal dhabsiisa. Waanni takkallee waan ilma namaa kana wal dhabsiisaa hin jiru. Waanni takkalleen ta duudaa garaa gartee obboleeyyan godhaa hin jirtu. Faayidaan takkalleen hin jirtu ibaadallah. Waanni namni irra wal dhabu hin jiru. Hadiisaa fi Quraanaan nu jidduu jira duba. Abbaa fedheewu taanaan kanaa jidduu jira. Deebisii jiru. Ammoo dhaalika khayrun wa ahsanu ta'wiila. Gama Rabbii fi ergamaa Rabbii kana deebisuu kanaatu isiniif gaariidhaa jedhe. Boodaafillee waan gartee jechaafillee waan kanaa isiniif gaariidhaa jedhe. Abalu maal jedhe? Xiinxalaan maarree maal jedhe? Jettee xiinxala kana barbaadurra Rabbiin maal jedhe yoo barbaadde kanaatu irra isinii wayyaadhaa jedhe duuba. Kana jedhe. وكذلك أمة الإسلام وبليين إسلاما ربي سبحانه وتعالى أمة إسلاما هم تأجج حالته نافسيس خيسي جرو دبت. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. أو مدينة ربي خنق فدا، دين ربي خنق فدا، بكتكا فدا. فايدة لبو تيسني تبجتني والدبدني والهنجرين أبليا خرج ربي سبحانه وتعالى. قسم ما والهنجرين، قندم ما والهنجرين، بفا والهنجرين، خرج ربي سبحانه وتعالى. قصتي تنجالا وهذا من أمر أهل الجاهلية. نوت أمة خان جالان وأمر أهل الجاهلية أمة قرتي قام الزمن دكنا خيس جروتي. كلكم من بني آدم وآدم من تراب. إسنونتنو بيرا بانك إسن بيرا أمامي إسنونتنو ور بيرا أركمي في خارج رب سبحانه وتعالى. نمني خالص خاتي تنفت سونيس من يجي وتقرأ أمامي بيت نمني خنونتي والكتاب رب سبحانه وتعالى سيوجه أمي قفتي. نمني فلته بكا فلته تكاو غند فلته غوسا فلتين دلتو أبا. لكن يسمي نمني تقول لنا فلتين غوسا تنرى دلت ديخ جو انجو. ربي بكا فرخاي وربي بكا فرخاي غوسا كرامال تات غوسا كسي مال تاتا ينان دلقا ربي سيدي بيت. بيا والقود ينانس بيا ستين فلن tokko gartee baadiyyaa hamtuu keessatti dhalat, tokko magaalaa keessa dhalat. Rabbi subhaanahu wa ta'ala hikmaa isaatiif bakka takka waliin nu qabe baadiyyaa fi magaalaallee. Kun kana ta'uu beekuu qabdaa jedhuma. Namni tokkollee filachuu hin danda'u chaansii dhabdu. Nama feeterraa dhalachuus chaansii hin qabnu. Rabbiin bakka fedherraa si dhalachiisa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala isa gartee du'aa jiraa keessaa baasu, jiraa gartee du'aa jiraa keessaa baasu. Wallaalaa keessaa beekaa baasa, beekaa keessaa wallaalaa baasa. Rabbi subhaanahu wa ta'ala huwa al-qaadir. Yaf'alu maa yashaa. Waan fedhe dalaga Rabbi subhaanahu wa ta'ala kana jedhe. Sun du'a gartee ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam aboo gammadaadhaa jedhe. Yoo Rabbii keessan dhugoomsitan taatan. Quraana kana dhugoomsitanii quraana kana qabattan. Hiya sabab isa gartee hablun. Isa gartee haalli tokko biyadillah biyadi rahmaan harka rahmaan jiru. Wa tarafuhu biyaydikum harka tokko harka keessan keessa jiru yoo kana qabattanii deemtan wallahi milkooytanii kana qabadhaadhaa jedhe ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Akkasuma ukhuwatal islaam wal iimaan, obboleeyyan kiyya ka islaamaa, nuti qaama tokko. Islaama jennaan nuti qaama tokko. Rabbiin maqaa Rabbi nuu dhayee nu yaamee, innamal mu'minuuna ikhwa, ka fadhe haa didee deemu bara. Namni mu'minaa hundi obboleeyyanii, fa aslixuu bayna akhawaykum, namni obboleeyyan yoo wal dhaban deemaa wal jidduutti araarsaadhaa jee. Gartee gaazaa fi kibriita fudhattee hin deemin jee duba. Akkana gaazaa fi kibriita fudhattee hin deeminii jee. Nama gartee wal dhabu gammaduu jira. Rabbiin akkasumatti kullu muyassarun limaa khuliqa lahu. Namni hundinuu waanuma uumameef laafima. Warri sun gartee warra gartee hammaazin mashaa'in binamiin, warra ibiddaati. Warra ibiddaati jee Rabbiin dubbatee jira, yoo tawbate malee. Namni gartee ibiddaa fi kibriitaan nama jidduu deemu, hammaazin mashaa'in binamiim, mannaa'in lilkhayri mu'tadin afiim, cutullin ba'da dhalika zaniim, ka Rabbi subhaanahu wa ta'ala irraa dubbate, ka namaan faradaan jidduu deemu kun gartee warra kanaati duba kasaara. Hanga dandeessitu fa aslixuu bayna akhwaykum, nama obboleeyyan keessa wal dhabe walitti araarsaa, walitti hidha. Feetu jidduutti illee kijibi walitti hidha. Kijibni bakka takkittiin itti baqqa'u nama kana walii araarsuu keessatti. Walii araarsuu keessatti, ibaadallah, bakka wal dhabinaa jira jan deem dhaqi fur. Haadha waziifaan gartee ummata islaamaatii kan namte kana duba, ibaadallah. Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala tokkummaa kana keessatti, huwa alladhii ayyadaka binasrihi wa bilmu'miniin. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala, yaa Muhammadow, isa tumsa isaatiin si jabeesse. Tumsa isaatiin si jabeesse, yaa Muhammadow, wa bilmu'miniina, mu'mintoota kanaan si jabeesse ya Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sheekootiin bichaan daawaa gootee waa takka nasabtu yoo nifi isin gartee wajji gargaartan malee. Ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam saxaabaa gargaara. Waa hedduu dalag. Wal dhabiinsa gartee ganda keessa jiruus jidduu baasan. Ifiif itti qabsaan, waan kun waan keenya jedhanii itti dalagan duba, ibaadallah. Duba saniifuu bakka wal dhabbii jira jaamu balleessuu danda'u gartee waziifaa teenyaa jechuu duba. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala irraa dubbatee warra taa'eetuma maalaayaa ni haasa. Warra gartee nama walitti jiru ha gartee fitinaan deemu kanarraa dubbate duba. حين يقول: لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف. والله قارين من جرت ta'anii too barcaa uwwisuu san keessatti, ciqilee uwwisanii gartee dubbii akkasitti tolchuu tana keessa gaariin hin jirtu jee. Warra akkasitti taa'ee haasa koflaniituma kana bashannananiituma akkanatti ta'anii haasa'u keessa wallahi gaariin hin jirtu jee. لا خير في كثير, jecha kiyyaaf jecha Rabbiitii beeka. Laali, qalbitti si haga taa'u malee eenyu malee, إلا من أمر بصدقة, teessuma taa'u keessatti yoo karaa Rabbii keessa sadaqachuutti nama ajaje malee. Nama sadaqat si ajaju ni dheeysaa zamana kana. Namni sadaqadhaa haa jiru, sadaqadhu jechuun ibiddarraa bilisoomi jechuu beeku. Yoo sadaqatti wal ajaja malee akkamiin nama gargaaraa? Tanuma kata itti jirtan gariin nama attuma jira. Gargaarsa akkamiin nama gargaaruu qabna, miskiina keenya akkamiin gargaara, gartee nama rakkataa keenya akkamiin gargaaraa ka jettu kana kanuma. Sadaqaan Rabbiif jechaan godha jiitumu sadaqadhu sanillee. أو معروف, takkaa'uu toltuu kan dubbatu malee jira. Hawaasa wal dhabuus walitti araarsuu, nama wal dhabuus walitti araarsuu, toltuu akkamitti daleeynaa, akkami kheyrii tana keessatti qabsoo gartee gahee keenya akkami baanaa. Namni islaamaa dayyuusa ta'eetuma kophaa deemuu qabu. Mata matatti responsibility nurra jirtu, diin islaamaa kanaaf maaliin hojjedha, an maaltu narraa eegamaa beekuu qaba kana. أو معروف, hanga akka feetee ta'e waan ga'ee ta'e dabri duba. Geessirra jirtu, ani maaltu narraa eegama akka nama islaamaa tokkotti, akka ilma islaamaa tokkotti, ani kun maqaa kiyya maaltu narraa eegamaa waan jedhamu beekuu danda'u qabna duba. Islaaminaan tan cinaa nama tokkootii kannanii cinaan tokko jalaa deemu ta nama hundaati duba. Kanaa jee duba. أو إصلاح بين الناس, takkaa'u nama wali araarsee malee. ومن يفعل ذلك, dhaggeeffadhu duba, namni dubbii tana dalag, teessuma taa'u keessa sadaqan nama ajaje. Takkaa'u waan gaarii haasawe, takkaa'u nama walii araarsee, namni dubbii akkanaa dalagee maaliin? Ibtighaa'a mardaatillaah, jaalala Rabbii barbaaduudhaaf. Maali? Haa Rabbiin narraa gammadu, haa Rabbiin narraa jaalatu. Dubbii tana qabu keessa himadhu. Oo gurbaan hayyuu kanaan jedhaniif, oo gurbaan dubbiinuma beeka akka jedhaniif. Ibtighaa'a mardaatillaah, ibaadallah, jaalala Rabbii barbaaduudhaaf namni dubbii akkana dalagee, فسوف نؤتيه أجرا عظيما. الله أكبر، والله نما خنا غلطة قدا خنو ديم خنا في غلطة قدا إفرا مرتيس رب سبحانه وتعالى أتي كنا دلينا. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى، نمني خرا إرجما ربي عليه الصلاة والسلام فال ليس وان إرجما ربي تيم ديسي وان برادلك، من بعد ما تبين له الهدى، إيقا قجلتمتيه فباتف حقا في باطل إيقا دام بيخ، وان صباتي في وان لقا إيقا دام بيخ، وان حقاتي في تخجل إيقا دام بيخ، تم باطلي في تان إيقا دام بيخ. نمني قرتي إرقما ربي فالليسي فإنه ولبو ساتين كي هاسا المنا ما دعوة إفوافي قليو ربنا كنجي كنجي جي akkuma lubbuun isa feetetti haa godhu jira jechuudha. Kan waan irraa ilmi hin qabne tokko. Namni waan akkanaa ka dalagu ta'e jedhuba. Eega qajeeltuma beeke beeka. Ni beeka. ويتبع غير سبيل المؤمنين، خرا ور مؤمن توتان ديمون على خدين، خرا ور إسلاما ديمون على خرام بلا برباد. ويتبع غير سبيل المؤمنين لكيف خرا ور إسلاماتنا لوان بلا جل ديمه، نوله ما تولى، وإسا في وان ندل وسن اللي والتديه رب سبحانه وتعالى، رب العزة والجلال. ومسن ست أرجيس رب سبحانه وتعالى الرابع كم فتن الصحابة ومسن 600 يوا سنتوكن إبداس الرئيف، يوا سنتوكن ندلن، يوا سنتوكن نهرن، يوا سنتوكن نما خنا جيفته جراچو بربا. ربي الرسم موسيسه وظيفاتي تجي ربي سيخان دبيسو. أتي فالا ديمون، فالا قرآن في حديثة ديمون تأتي جسم بتس، نوله ما تولى والعياذ بالله. ربي هم تو تلتو يا ربي سفكيس، يو فساد تلتو سفكيس، يو خران تاني وان خرا سفكيس. إفيه كدو وكونو خسارات رقيس جرتادو ربي دبتين. يوني في قرتي وان فسادا بكا قرتي همتو بكا قرتي شيطانا بكا خيرين كيسن جرى دابجو ستول أتي تسمي راي تستول سبرين يوچ ربي خنا جرى قوة نوله ما تولى. دبي إني قرتي إني بربادو تن إرقى إني جتيتي يناني يا ربي سبحانه وتعالى. دبي أنتم تيتي يناني إيه كنا بوتو ونصله جهنم والعياذ بالله. إبدا جهنم سنينا جي فكين يب يوني في واشركي خطي رجا خرا دبت إبدا ترادي أبو تنا برباد هي تيتي يلوليف تنا ربي سبحانه وتعالى نوله ما تولى. الرجال لولتا إيه الإسلام تاتي لولتا إيه ونوله ما تولى سيغن تيتي وظيفة تيتي تيتي في كل نوله ما تولى. إيه كان بودا مالتو السياسات وان دين ربي انتان مشركة في لولاجل نقبل أربوني نس نقبل كافر كما ربي عليه الصلاة والسلام إنه في نقبل زمن الجاهلية جانب كما يجو زمن والله لا زمن دكانا جانب دبتن دبي تنافلولتا إيه نوله ما تولى تيتي لولي في خد درا لولون جراتين مورتيتي دبي وظيفان تيتي تناسي خنمي يو خير ربي سين فديو دينا ربي تفلولي بوسين جاجي وظيفات تناسي خنمي نمني غرتي دينا اسلاماتي إما متانا قمتي الحمد لله. نمني غرتي وار ربي دبتا مفتنا غرتي هدو تانا قمتي الحمد لله جي. نما غرتي وار ربي سبحانه وتعالى حقو دبتا يوني في اللي دون غره ابو دون غره خيه جتي وانه وان حقات يتي غرتي قلبي تيتي فرجو تابي فرجو بيخو بينا قمتي الحمد لله جي. خذ ايمان الرأي، ايمان الرأي، وهذا من الايمان. بدي كفيتت اللي بليس وان فيت اللي هجب أما حقا قدوبة ما حقا خنا بيته قلبي تيتي قلتي وانه هو دغاتي لبو تيتنا أمسيمنا. Wallahi ati haqarra jirta, amani jechuu. Gartee ilmi namaa kullu bani aadam khaxaa wa khayru khaxaa'iin attawwaabuun. Ilmi namaa ni dogongora, ammoo kan gagguu dogongore hogguu haqatti himan fudhatu. Maaliif sheekni waan akkanaa himaa jettee ati gartee qurxaa dhaabu jennaan, yoo sheekni ka'ee muuziqaan haraami, akka muuziqaan haraam jedha, fakkeenyaaf nama wal hamachuun haraam, aboo akkamitti haraam jedha, hay waan akkanaa dubbanne jettee kaatee qurxaa fudhattee deema. Aboo gosummaa wal ciruun haraamii jee sheekni, aboo akkami sheekni akkami waan akkanaa tana dubbata, hay nurraa dubbatee bara. Gaafa dubbii akkanaa si keessa jiraate feegi jechuudha. Nuwallihi maa tawallaa keessan seenu jechuudha. Raadikaaliin dubbiin tana jechuudha. Wanuslihi jahannam, booddi isaa maali? Ibidda jahannam neyna. Wasaa'at masiira. Wallaahi qunsubti isaa, deemsi isaa, karoorri isaa inni karoorfatee bakka inni itti deemu jiru kun waa hammatee jedhuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Walciyaadu billah. Obboleeyyan keenya, waan taphaatiin diini jechuun, diini jechuun sahaabaan lubbuu isaanii itti kennanii, nam meeqatti wareegamee, nam meeqatti dhugee dhume, qabeenyaa fi lubbuu isaanii itti gartee baasanii, daggala guutuu cicciranii, karaa xurree nu baasanii nu fidan duba. Ibaadallah, xurree tana nutu akka gartee nama laaftutti harkate asii mataatti raaftu. Dhiiraa fide ergamaa Rabbiitiin alayhi salaatu wassalaam: walladhi ayyadak binasrihi wa bilmu'miniin. Rabbii subhaanahu wa ta'ala sii tumse gartee tumsa isaatii fi mu'mintootaatiin. Xuzayfat ibnu Yamaan radiyallahu anhu waan jee: كان الناس يسألون رسول الله صلى الله عليه وسلم، ummanni ergamaa Rabbi alayhi salaatu wassalaam ni gaafatan, عن الخير، mee waan gaarii waan akkamii fa ergamaa Rabbii nu tamni kanaan himta jedhanii gaafatanii. وكنت أسأله عن الشر، ammoo ani gartee hamturraa hin gaafadha ergamaa Rabbii, waanni hamtuun waanni diin kiyyaa fi gartee naa fi ilmaan kiyyaa fi faamilii kiyyaa fi nullee balleeysa, hawaasa keenyallee balleeysa maalii jeetiin gaafadha jedhe. Xuzayfa ibnu Yama, saahibu sirri Rasuulillaahi sallallahu alaihi wasallam, saahiba ergamaa Rabbii waa bira kaayyatu, ha sirrii ergamaa Rabbii hin facaafne, iccitii ergamaa Rabbii hin facaafne isa Xuzayfa ibnu Yama. Maaliifin dubbii tana gaafadha? Faallaa ummataa maaliifin deema? Makaafatan an yudrikanii, akkaan gartee hamtuu tanaan hin qabamne, akkaan hallayyaa odoon hin beekne keessan kun kanaaf firraa gaafadha, firraa bara laa hallayyatti akkaan hin kufu. Ummanni akkana bara khayri laa, akkana firraa sharrii bara, sharrii ergamaa bara, waan inni dubbate, hadiisni ergamaa Rabbii dubbate. Kanaaf gartee waan inni qabsooytu hin jirtu jechuudha. Kanaa jee dubba ergamaa Rabbi alayhi salaam: makaafatan an yudrikanii, kun gartee na dhaqqabuu jechuudha. فقلت يا رسول الله، يا إرقى ربي، إنا كنا في جاهلية وشر. أكنان جين يا قرتي إرقما ربي، نتي قرتي قافة ولا لا قافة دكنا قافة همتو خيس دبري جدوبا، قافة همتو، قافة علمو أولا خنا خيس دبر همتو أكنا خنا خيس دبري جاهلية ما خيسا. فجاءنا الله كيف فجاءنا الله بهذا الخير، Rabbiin khayrii guddoo, ni'maa islaamaa guddoo bareedduu tanaan nu fidee, nu kanallee islaama nu naqee jira. Gartee duree nu waaqeeffatu, nu bakka adda addaa dhaqee waaqeeffatu, waaqeeffatummaa kanarraa Rabbi nu baasee jira. Rabbiin ifa islaamaa Rabbi nu kennee jira, nuura Rabbi islaamaatiin Rabbi nu ibsee jira. Duba gartee eega khayrii tanaatii hamtuun ni jirtii hin jeen jee duba. قال نعم وفيه دخن. قلت وما دخنه؟ Duba gartee dakanaa jiraa jee. Dakanni kun maali jennaan، قال قوم، ummata tokko dhufu jiraataa، يستنون بسنتي بغير سنتي، warra gartee karaa ergamaa kiyya karaan an qabadhe kanaan malee karaa godhatu, islaama jeetuma karaa biraa fi xurreetti dhaabbatu. يستنون بغير سنتي، sunnati janala، ويهدون، kan qaceeltuma barbaadan، بغير هدي، qaceeltumaan an kayaame, karaan an garsiise kanaan ala qaceeltuma biraa barbaadan, islaama gaariif godhu barbaadan. Laal, islaama isaan ammoo sunnaa ergamaa Rabbiitiin ala, qaceeltuma ergamaa Rabbiitiin ala waan biraa qaceeltuma barbaadan jedhu. Duba ummanni kun warra akkanaatii jedhuba. تعرف منهم وتنكر. Isaanirraa waan garii ni beeyta, irrattillee inkaarta, irrattillee dhorkitaa jedhe. فقلت: هل بعد الخير من شر؟ خيري tana booda hamtuun ni jirti jennaan، قال: نعم، إيه، دعاة على أبواب جهنم. Warra tokko jira jedha geeffamu, warra nama yaamu, hulaa jahannamirraa warra nama yaamu jira jee, warra gartee fasaada adda addaatiif lol. دعاة على أبواب جهنم، warra gartee hulaa jahannamirra taa'ee nama yaamu jira je. Isaan ummata kam jennaan، من أجابهم إليها قذفوه فيها. Nama gartee boo waan kun waan akkanaati jedhanii gudammeeffatan, tole jee jala deem, wallahi ibidda san keessa si darban je. Nama Islaama akkasi kutuu jira jechuudha, waaqeffataa ta'e kutaa jira jechuudha. Ka isaan tole jee jala deem hojjiisanii je. Kati gartee irree godhattu Rabbi kee bichaadha. Kati irree keenya eenyu? Irree muumintoota aqiidaa teenya keessatti الله الأحد، لا ثاني ولا ثالث. Khalamadaan jiru, kan sadaffaatis hin jiru, Rabbii tokkicha bicha irreen keenya tokko. وهذا tana beekuu qabda. Isaan sun، فقلت: يا رسول الله، صفهم لنا. أمة kana mee ifa nuu gadi, dubbiin tun nuu galle jennaan، قال: نعم، إيه، قوم من جلدتنا. أمة nurraa tahee jee. Duba gartee ويتكلمون بألسنتنا، afaanuma nuti dubbannu kana warra dubbatuu je. قلت: يا رسول الله، فما ترى إن أدركني ذلك؟ Akkam jetteen yaaddaamee, akkamiin dalagaa yoon ifin dubbii akkasii dhaqqabe, dubbiin akkasii zamana boodaa keessa dhufti jette, yoon dubbiin akkasii na geessee dhaqqabe maal jettee naa jajjaa jennaan، قال: تلزم جماعة المسلمين. Warra Islaamaa kan dhugaa san qabadhu, jala deem jeen. Warra Islaamaa qabadhu jeen, jamaa Islaamaa waa hunda jala deemin. وإمامهم، imaama gartee Islaamaa qabadhu, jala deem. فقلت: فإن لم تكن لهم جماعة ولا إمام؟ Yoo bakka san imaamummaa fi uummanillee jamaa Islaamaatillee yoo hin jirre maal jalaan deemaa jennaan، فقال: فاعتزل تلك الفرق. Jammaata akkasitti isin yaamu, akka Islaama fakkaatee akkasitti isin yaamu, ummata sanirraa kophuu bayii, kophaa jiraadhu, itti hin makamin. Dhageessee furmaata Rabbi, ergama Rabbii kaa'ee irraa kophaa bayii duba gartee isaan hundarraa. ولو أن تعض على أصل شجرة حتى يدركك الموت وأنت على ذلك. Yoonii fi duutillee si dhufte, bizinesaa fi waan illee walitti isiniitee wajjin aggadattee waa'ee gartee harkachuu simiitee, kunillee yoo kasi miitoo yoo taate, dhiisii biraa deemi, dhiisii deem jedha. Odoonii fi gartee muka gartee wahii ciniintee odoo saniinillee duute, beelaanillee odoo duute, dubbiin kaayaa dubbii awoo gartee xiqqoo jiruutiyyaa tanarra nararraa tanaafin bakka tanarra ra'aa bira kutii jee. Tanallee muka maa ciniintee hin jiraanne, maa san irratti hin duune jee, duuti akkasitti haasa dhuftuu jee dubbii. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه، إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. إخوة الإسلام والإيمان، بليان كينيا، خران كينيا خرا ربي سبحانه وتعالى توقع، خرا إرقام ربي عليه الصلاة والسلام نباسا توقع، وان كان على قرتي في الرافة آسوك أمنائي maal jaanii waan Rabbiin maal bakka tana nuun jaa, jiruu teenya keessa jiruun nuti jiraannu jiruu xiqqo hin jirtu. Ifiifu hanga feete namaa wajji harka dhooyi, shaw shaw jee, gaaf tokko kobumatee biraa deemu teessa. Si wajji shaw shaw hin jaan, bakka sanatti shaashaa si wajji hin jaan. Shaashaa jenna yoo jettees, qabrii keessa shaashaa si wajji hin jaan, si bichaa shaashaa jaan. Baa tanallee yaadadhu, siraata irra kophaatee dabartaa yaadadhu, cinqii guyyaa qiyaamaa san kophaatee gaafatamtaa yaadadhu. Nama wajji waliin gaafatamtan jechuudha. Saniifuu gartee baleen keenya waan fuuldura keenya dhufu, mataa keenyaaf waan nu dhufa teenyarraa dubbachuu qabna malee ta namaatirraan haasawin. Teetuma akkamittiin ifisirraa isa lubbuu tiyyatan, akkamittiin karaa Rabbi irra deebisa, akkamittiin luugama Rabbii kana jala deebisa, kanarratti dalaguu qabna. Du'ee baata imaana keenya kan akkamitti jabeessina. Duba kana ta'uu qabaa jechuudha. Alaa sallu wa sallimu ala al-mab'uusi rahmatan lil aalamiin. Inna Allaha wa malaa'ikatahu يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم يا ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. رب اهدنا سبل السلام واختم لنا على دين الإسلام. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك اللهم من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أعلى وأجل، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.